juz'a haga 15 qomatti haffase. Adaduma keessa amma xiqqoo nu harkaa bulte malee isaan irratti haffase. Ammas ammoo itti deebi'ee Sheek Arabuu nama jedhamu achuma keessa qaraayisanii isaan garanaan qaraayisan Sheek Arabuu garanaan qaraayisanii qaraatii Sheek Arabuu tana seene ijoolleen achi na biraa seennaan seene. Hifzii irra jira isaan biratti illee hifzii jalqabeet gaafan tokko Sheek Arabuu waan na godhanirraa hifzii hin haffazne hin qabanne haffazinaan jennaan duratti hin baasnaan akkuma sanitti quraan achumarra kaa'ee fiigaa ture. Ganda keessa na duuka fiigan aniin fiiga eebadee har'aa ganda saniin beekaa ganda warra Abdul Gaffaar jedhamu jalaa seenne maaliif jennaan mi'aa diinii namni hin jaalata diinii isheen illee hin jaalata akkasiin nu naannessan jechuu barbaade quraana isaan irratti hifdii hagachii geesse kan ammootiin kitaaba gaafii keetirratti hundaa'ee nama kitaaba irra qareellee siif himuu danda'a jechuudha. Thank you. Mee jidduu nashiidaan jechuu ture jette mee nashiidaa san ni yaadattanii yoo jettan sagaleedhaan amma? Eewwaa ni yaadadhaa. Wagguun ganama qaraanii irraa ba'an saafaya misaa nyaachuu deemnaa wayita misaa nyaannee deebines waa jennaa wayita gallus waa jennaa wayita baanu kana misaa nyaachuuf loohii achi kaayannee haa galluu gara manaatii barbaaduuf riskii rabbiitti akka dafnee deebinu darsitti abdii rabbiitti jennee loohii kana lafa darbinee fiigaa darra. Haa galluu gara manaatti barbaaduuf riskii rabbiitti akka dafnee deebinu darsitti abdii rabbiitti jenna. Eeganaa ammoo galgalallee wayita gallu sheeka kennallee kadiini isaanuu barraa baranne jazaan isaanii haa tolu ilaahii guddaa kadhanneef lakalamtu yaa jabbaarii daa'iman bilaa zawaali quraanaa fatii samaraa isaanuu barraa baranne jazaan isaanii haa tolu ilaahii guddaa kadhanneef lakalamtu yaa jabbaarii daa'iman bilaa zawaali jenna. Maashaallah. Sheekha nashiidaa ajaa'ibaati jijjiirtanii dheeressitanii maan baasne walla jijjiirtanii? Jedduun takko isiniin jedhee albabii xiqqoo irraa baasee nashiidaa 11 sammuu kanaa qaba. Akka namni na naannee fi istiidiyoo galfadha ani nama eebba barbaaduun birrii ittiin barbaaduun miti. Ani isinumaa istiidiyoo galchuu barbaada istiidiyoo galfadha isiniin jedhe eebballee hin barbaadu hanga har'aa galchaa namni jedheen jiru nashiidaa aleeka yaa rabbi aleekaa san nama waliin finfinnee dhaqinaan jedhee rabbi umrii isaa haa kaayuutiniin isatu gatii waan maraa baasee albabii sanirraa isinii gadhiise iluu beeytanii isatu gatii isaatiin deeme tuun akkasumatti haftee agarraatiitti yoo duunellee waliin haa tuun maal goona jirrillee irratti hin barbaadu eebballee hin jenne istiidiyoo galfadhaa isiniin jedhe dadhabinni keessanii dadhabinni kashee kaaroo miti jechuu barbaada. Maashaallah namoonni carraa kanatti fayyadamuu barbaadan asumaanuu ajrii isinis qooddadhaa sheekaanis beekumsa isa keessa jiru san hawaasa biraan haa gahu nashiidaa san akka inni hawaasa biraan gahu please akka gootan asumaanuu dhaamsaa. Mee galatoomi mee sheekaa roobee waan nama birarraa adda isa godhu maali? Waan lama waan nama birarraa sheekaa roobee adda godhu. Wanni adda na godhu uumamaan beetasabni keenya haasawa rabbi kenneef beekumsa uumamaadha qabna. Osoo hin baratin beekumsa uumamaadha qabna haasawa. Sanirraa kan dabree hikmaadha. اللهم آتي الحكمة جانين عبد الله بن عباس الرسول يا ربي حكمة كني حكمان حدودا قبض جاور علمائي نمني توكو واو يو دبترت بفاني رسكاي سن حكمة جدا حكمة كان ربي أفاني رنكاي توجدون مكان ما روبي دامن اتفاقاتون مكان كن حكمة ما شاء الله هر روبي أكسومة تاتي حكمة وانا كان ربين أفاني رنكاي إفدرا وان دبتو حديثas haa ta'u kitaabas haa ta'u lafa jala laaleen dhufu
ammuma haasawallee uumamaan haasaya itti mari'adheellee hin haasa'u ammuma yoo waan tokko haasa'aa kitaaballee akkuma sanitti osoo isheen kitaaba gubbaa gadi hin buusin naa galee dhiisaa ishee kan xaarinaa jedha. Dhikuma akkanaa kana. Maashaallah. Wallahi waan ajaa'ibaati. By the way namni uumamaan akkanatti khannaa qabu ni jira. Sun khannaadha. Tole karaa gara gaafiitti aantutti deemnaa. Mee sheekaan jalqaba gara miidiyaa kanaa akkamitti dhufuu danda'e? Akkamitti miidiyaa seene? Gaafa jalqaba hawaasni irra guddaan si baru baadoo baalee adaamaa fakkaachuun amma sansanii toopika jecha amma jette baalee adaamaa fakkaachuun amma jecha jiruun hawaasni hundi jechi kun feemasa ta'ee namni hedduun irratti dalage. Mee sheekaan jalqaba miidiyaatti gara akkamitti dhufee fi mudannoon sanqa itti si mudatteerraa irraa nuti qiitii dabarra. Miidiyaatti dhufuun kiyyaa dursa namni ani moobaayilaa 7D babal'aa isin qabdan kanan qabu ture. Darasummaa keessa ture Nokiyaa boora takka qabaa ta namni fagootti ilaalee narratti argu. Ishii osoo baddeellee namni naa iyyaa ana bicha qaba moobaayila boora san Nokiyaa boora qabaa helikooftarii amma marzii ittiin facaasan biqilaa ittiin facaasan tana fakkaatti boora. Ishii qaba ture yeroo darasummaadhaa galuu hangeetuu ture wayita galeetti masgiida Hamzaa keessa taa'ee waan tokko madda ijoollee qaqqaraasisaa. Hogguun Ramadaanni ga'ee ijoolleen magaalaa Roobee shabaabni na gaafatanii maaliif beekumsa qabdu nuun qoonne masgiida keessattis takka ni ka'a wayita ka'uu daa'uwaa godhu daqiiqaa 3 biran dabarsu saruu siiraa nabii irraa himaa uummata das jedhe. Shabaabni waliin yaafataa maaliif siiraa kana Ramadaana keessa naan jalqabne naan jennaan hayyee jedhee shabaaba jalqabsiisee moobaayila qabu ture moobaayila kiyyaan waraabaan turre moobaayila Saadiq Almahdii nama jedhamu dhalataa magaalaa Roobee walta'iidha mucaa walta'iiti. Isaan waraabaa ture isa tunarraa waraabaa. Ani koomantii jalatti waan barreeffamu waan ammoo jedhamullee hin beeku isumanna himaa. Sheeka namni akkanaa waa isiniin iyyate sheeka namni jaalate sheeka moobaayila maaliin aan je'aa ture. Ramadaana keessa isa dabarsaa ture warri siiraa narraa mootiniin qara'u ni beeka moobaayila Saadiq Almahdiitiin hordofaa ture. Eegan akkuma keessa namni wayii bifa jaalalaatiin natti dhufee sheekaa beekumsi keessan kun hedduu isin keessatti argee haasawaa wayita haasawitanii fi akkuma san siiraa nabii wayita himtan imimmaan keessanii fi du'aa'iin keessan waan ammoo akka waan rabbiin bira jirtanii kadhattaniitti natti fakkaatee na dhagahamee hedduu siiraa keessantu ayna deebisee masgiida irraa akka Ramadaanni bahee hin hafne rabbiin waa hedduu du'aa'ii isin amiin jettananillee jala taa'ee qalbiin afuumte maaf moobaayila keessan hin tajaajilamne sooshaal miidiyaa fayyadamaa yeroo ammaa namni eegaa gana namni isinirraa waraabuu namni isin beekin moobaayiluma keessanii maa mootiniin uummataan dabarsinee naan jennaan karaa keessaatiin nama gaggaafadhe ijoollee teennaa ta'a labaate tanni yeroo sanitti namni gariin gassi buusaa namni gariin ammoo afaaniin mooraalii godhaa namni gariin ammoo dhugama siigaati. Namni sadii beeki. Nama gaafadhellee himullee hin barbaadu. Keessaan hedduudha gaafadhe ture. Akkana moobaayila tana nuuf bitaa siiraa nabiin argitanii filaa biyyaanaa dabarsu jennaan namni gariin achumaan callisee namni gariin absii rakkoon qabu naan je'ee namni wayii aboo siiran kee hedduu ganna siinaa waliinillee dabarsinee moobaayila 25,000 siifan ergaa kiinoo du'aayii naa godhinaan je'ee sa'a xiqqoo tureet birrii san naa erge. Akkuma birrii sun naa dhufteen suuqatti qajeelee moobaayila fudhadhee moobaayilli an fudhadhe tun moobaayila amma sirraa ittiin haasaa jiru tan hin jijjiirre. Keeriin nama sanii haa yaa'u jedheeti. iPhone illee namni hedduun si ergina naan jedha. Qabachuu illee hin danda'a hin barbaadu. Moobaayila tanaan keerii dabarsuu barbaada. Namni garii moobaayilli moofte moobaayila sirraa namootiin xiqqoo baqayxee yaa sheeka iPhone qabattanii nama darajaa guddaati amma isii baratanii naan jedha. Keessa kiyyoonni ammoo jiru waan biraati. Nama kanaa keeriin haa tartu jedheet moobaayilli isaa kinoo
harka kiyya qabadhee maasaa jiru kama isaati achirraa moobaayilaa ni bitadhee gaafan bitadhu sooshaal miidiyaa kanan beeku nama bira dhaqee dhansiisee wayita jedhu akkanatti bananii akkanatti haasa'anii naan jedhan. Achuma keessa kitaaba siiraa nabii wayitahii himu namni waliif shersheer gata shersheerii kanayyuu hin beekuyya. Torbaan moobaayila qabadhee torbaan hin turre abboo akkanatti taa'uurra jedhee eega darasummaadhaa galee namni mana ona taa'uurra ontu takka ofitti qabu wayya jedhama. Magaalaan tuni xaba qabdi. Magaalaan imaana achii baadiyyaa fidde nama jalaa hir'ata waa ofitti qabi jechuu qalbiin na yaaddee jennaan mari'adhee eegana ammoo san keessa deemuun barbaadu laallachuutti ka'e. Lafallee waan qabullee midhaanillee kontiraataallee ni kennina jedhee ka'utti nama kaaniinillee teessumaan meenaa laalaa dubartii hayaa qabdu kabajaa qabdu numa jeeni saahiba kiyya tokko jiraa amma hin dubbadhu mana kiyya dhufaa mana isaanii dhaqaa wal jaalannaa waliin rafnaa waliin nyaannaa akkuma tasaa gaafan tokko mana isaanii wal seenuu mucayyoon bareeda takka barrii duratti argee manuma isaanii keessatti aboo eegasitti mee maal goota tuni yoo dhiyeessa banne ajaa'ibaati tunuu bakka biraandiidha jeen bara akkanaa naan jee hayyee aboota numattuu ammootiin hin deemi rakkoon qabuu bakka dubbadhuu jee warra biran geessee warri lamaan walitti dhufee wal baratanii eegana ergadhuu jedhanii ni ergadhee kutaadha sadi baratti nikaayanii hidhadhee erga san booda wanni kutaa meeqa barattette ifama kutaa sadaffaa baratti sadi kutaa sadi moo kutaa sadi baratti xiqqoodha ana wanni kaanaa hidhanii sargii waggaa 4 yookaan 3 eeginaan jaa sitti kennu ayyee jeen ni barsiifadha rakkoon qabu jee akkasumatti taa'ee erga san booda wanni kulliin ammoo rabbuma oofaa mudannoon na mudatte homa san irra na mudatte jennaan aarii as deebi'ee moobaayila harkaa qabaa moobaayila kana ammoo namni olii gadi kukkutee waan ay jalatti kukkutee olii gadi oofaan beeku akkuma manaa maatii waliin haasa'utti akkuma kana se'a kalimaan takka karaan beeyne rabbiin ol si fuudhaa beeki rabbiin quraana keessatti wanni tokko sharrii seetanii bal huwa khayrun lakum isinii khayrii jedha wanni an dubbadhe sun nama hedduu sharrii taatee keessaa alaan natti admaa godhanii turanii ani niyyaayyuu hin qabu moobaayila kana waan namni olii gadi kukkutullee hin beeku achumarratti akka nama kitaaba irratti barreeffatee qara'ee wayii akka walalootti qaqqara'e fiu jechuu nama roobi adaamana fakkaatu nama gatiin itti baasee fi maariin itti baasee na fuuldura deemu amma kaa jedhe aboo hikmaa kenname wannan jedhuuf kana hikmaa wayii katabadhe hin kataban akka walalootti qara'ee akka walalootti waan san dhuga makaati duniyaa maraa walitti qabattee lafa kontiraata kennattee waan qabdu kuttee yoo mudannoon akkanaa si mudatu lafti tuni samii si fakkaatti samiin lafa si fakkaatti omaan dubbanne achirratti waan qara'e san akkasuma qara'e kanan beeku maaliifi wanni an qara'eef goddanyaa akkana godha anaa quraana qara'ee kitaaba rabbii qara'ee galee akkana na godhe saahiba manatti hin galfatina saahiba waliin hin mari'atina waan fuutanillee ittiin dubbatina manatti illee hin galchina alatti qallaba saahibni keessan ala haa ta'u mana hin barsiisina jechuu haa irraa hubatuufi nama malee ani garanaan eebii mucayyoo tuqeeyyuu rabbii hajjii na dhaabeen kakadhe qubayyuu hin qabu mutakka quban qabu sa'a afurii irratti agarraa yaadadha tiivii gubbatti haasa'e sa'a wayita namni na daddawwalee maal taatan ishee kabara bakka mara isintu jira maa waan akkanaa dubbatte amma kaasanaan jedhee namni na daddawwalee ani kaasuuyyuu hin beeku nama wii bira fidee kaasinaan jedhanii mee kaasi jedheen tiivii gubbaa isa kaasi edaa hattuun qaata olii gadi kukkuttee bara hattuun kukkuttee olii gadi hin jettu wanni sun achiin ammootiin anaa keeyrii ta'ee namni martuu jechuun amma ka roobi adaamana fakkaatu amma kaa jedha anaa mudannoo nama ammoo haasawa kana hojiirra oolchee waan itti dhufu kulli haasawa san jedha
akkasan mudannoo sanirra ture mudannoo kiyya sana immoo osoo hin beekin itti yaadeetiin miti gara sooshaal miidiyaa dhufu ittiin beekamtii argatuuf miti. Tasa waan jedhe waan rabbiin afaaniin akaa'e mudannoo jabaa waan ta'eef waan namni olii gadi murmurullee hin beeku eebii mucayyoo tuqe jechuullee hin beeku saayibni saayibaa akkana godhe irraa haa baratanii bicha barumsa kennuuf malee homaa bakka kana gayaa tanaan gayaallee hin beekne rabbiin ammootiin waan tokko sharrii seetanii isinii keerii jedha har'a ammootiin illaan namni hin jenne hin jiruu siin jechuudha barbaada. Dubbiin namni gariin akka biratti warreen fudhatan warreen eebii micoodhaa isheen baasee meebii akkasitti warri fudhatan dhugaadha mudannoon saahibaa fi waan garagaraati wanni akkanaa nama mudate isheen mudannoo akkanaati namoota akkanaaf irraa fageessaa jechuu ergaa san dabarsuu barbaadeeti dubbiin bal'attee sheekaanis achumaanuu hawaasa biratti fudhatama argate akkuma inni jeegaa rabbiin farra keessaa ittiin nama baasuu hin dhabu sharrii fakkeessee khayrii godhee sii baasaa. Galatoomi baga addaan nu baaftee saniifuu saahiba firraa eegaa jechuudha wanni akkasii gartee saahiboota. Saahiba firraa eegaa qofaa miti. Ani agarraa eebba qabu yookaan gammachuu wayii yoo waan godha waan qala jedhee nama waamaa nama wayita waame ufii kiyya harka dhiqa malee jaartii xiyya harka dhiqachiisu durriyyee mana jirti. Hattuudha beeki harka dhiqataa ollaala. Kalau Allah lah, hatu ber, sampai di kota Allah lah, mungkin Euro amma, jarti beri deo si jalan terge, sheti cip gati sayom talak ayom iradu aja, hatu dah bek, Allah juga, yom gati sayom talak ayom iradu aja, akka si firra ega, akka ammo tahara najis firra ega nitian. Wayita manattu nama waame harka kiyyaan bishaan irraa dhiqa malee niitii tiyyaan dhaqii irraa dhiqin jedhu attu jira. Wallahi dhugaa isaati. Zamana ispeeshaalii zamana ammaa kanatti zamanni badee jira. Sheekhaan dhugaa isaati. Galatoom sheekhaa ulfaadhu. Mee ajandaa hedduutu gaa deemuu ture eefa kara miidiyaa dhuftanii gaan ajandaa akkana jiru keessaa immoo taniin qaqqabadde keessaa nutti as dhiyaattu keessaa takka kaasnaa akkumaan keessaanillee siin jedhee gaafiileen si gaggaafadhu gaafiileen siin taane yoo nifi jiraatte abdeetana irra dabarraa yoo jettee irra dabarraa takka rakkoon qabu gaafiilee ajandaalee as dhiyaattu keessaa ajandaa hedduutu deemuu ture kadheenya kanaa immoo obboleessa keenya murtii guutuu waliin. Kaniin duratti waan si qabadhu ani nama artistii miti amma na beekanii sabboonaa dhalleedha nama diiniiti. Nama diinii biratti oma diinii irraan baafnee fi oma ammootiin kalimaa bareeda itti haasa'an wayita gaafatanillee ani gaafii ati qopheessitellee ija kiyyaan hin argine. Isheen hin laal. Maaliif? Naa ergite garuu biizii ture. Qabsoorra jira bara namni qabsoo harka biyyi jabbate qabsoodha malee amma yara dabaaluu jettan ilaalle waan ati barreessite san situ beekaa waan diinii kiyyan tuune fi kabajaa kiyyallee tuune akkasitti gaafataa akkasitti. Waa takka hin jiru wanni badaan hin jiru rakki gaafii keessa abshir yoo an laalte jeetiin ture yoo laalin hayyee waan badaan waa takka keessa hin jiru wanni hundi waan ta'ee jiru. Tole gara ajandaa sanitti deemnaa dhiyootti egaa namoota dila miidiyaa kanarratti walitti bubuutanii haasawa mummurames ni agarraa. Ispeeshaalii obboleessi keenya murtii guutuun as gubbattis walitti dudubbattanii murtii guutuu obboleessi keenyas hidhamee ture. Achi keessatti sheekaa roobeetu hidhee wanni jaamu hedduus dhagahuudha turre. Atilleen viidiyoo kan keekaa murtii guutuun walitti dubbattanii dhaadannoo walitti gootaniis arkuu ture. Sheekaa roobee murtii guutuu siitu hiisise hidhaa isaa keessaa harka ni qabda. Harri duniyaa buraa kiraadha. Namni na haa jajuuf hin dubbadhu. Goota na haa jedhuuf hin dubbadhu. Inni roobee nama akkana godhe. Bakka amma booda hin sodaanna fa'aa jedha garii. Nama akka keetii sodaatta nama fincaa'u baran. Nama aangoo qaba jedhee namarratti illee waa oofuu miti. Nama ammootiin feemesii jedhee namarratti gatii waa laallatuu miti. Rabbii ilaala malee tanama umaayyuu miti. Foloorsi jannata nan seensu duratti. Foloorsi dalagaa kiyya jannata na seensa. Ani nama biyyuu hedduu fi foloorsi hedduun isaa haa baay'atu isaa ol haa ta'u cinqamuu miti. Biyyoon kiyyaa kwaalitiin qabu bolowwan kiyyaa. Qoree shuukaa keessa dhaabadhee si gadhiisa. Laalte ilaaluu bakka abiddaa jechuudha.
nama cinqamuu miti ibaadaan salaata asraa takkitti rabbi bira naa dhayitee je'ee nama ammoo rabbii kiyyatti booyu laayikii naa argattee rabbi biraa dalagaan tiyya jedhe tan waan ta'eef ati bor ibidda rabbii jalaa nan baaftu homaa ati na adannaquu kee homaa naan godhu ani zulmii keessa harkan kaayadhu rabbitu na gaafata dura dursoo murtii guutoon saba Oromooti anis saba Oromooti Oromummaa walii qabnaa Islaamummaa walii qabna Islaamummaan ammoo waan guddaadha funyoon Islaamummaa waan guddaadha hawaasa idil addunyaa kana keessa jiran kana keessa murtii guutoo waan godheetii miti akka murtii guutoo dubbatu murtii guutoon daangaa na dabreetii miti ani daangaa itti dabreetii miti lafa walirraa binneetii miti mana walirraa binneetii miti maaliif ummata kana mara keessaa murtii guutoo dubbata akkaataa itti dubbadhe qaba waan tokko yoo dhufe bar ajandaan tokko yoo dhufe waan asirra dubbatamuuf waan karaa keessaan dubbatamuu qaba guutoon akkuma nama kaamiituu feemasiidha ani san dura murtii guutoo iyyuu hin beekuyyuu kanii magaalaa roobee dhufa rabbi ajjii na dhaabeen kakadhe kadhartii takka keessa hin jiru kanii murtii guutoon nama waliin magaalaa roobee dhufe namatu dhufe naan jedhanii naa dawwalan nama beekama dhufe beekottu naan jedhan matoora yabbadhee dhufe mana nyaata diimaa biratti illaalaan isa kanaa bar naan jedhan eenyuun murtii guutoo jedhamaan beektu isatti wallaahi hin beeku jeen ani siin jaaladhaas nama si dinqisiifaturraa naan jedhe murtii guutoo naan jedhee muka wayii jalatti suuraa na kaafate kootii kiyya guddaa wayii qabaan kootii guddaa kootii bafarruu tokko guddaa wayii godhadhee dhufe muka jalatti akkuma biratti suuraa na kaafatee kun illee goddanyaan isaa sun eenyuun suuraa na kaafate waliin dhufan goddanyaan isaa yogguu nan dabree daqiiqaa 3 moo maaliin zoorre wayitaa matoora irraa bu'e kana jedhu fi biibanu suuraan kiyya achirra jira qaata lattafe murtii guutoo daqiiqaa 3 moo afur otoo jedhuun jiru hin beeku ture achi booda argaa ture malee hin beeku achi dura murtii guutoon ani murtii guutoo keessa hidhamuu isaa kana keessa harka qaba hin qabas hin qabus hin qabas hin qabus tokko murtii guutoo natti dhufanii abbaan qabeenyi jalaa badee viidiyoo nan mul'isee ijoollee tana tanneen keessaa kana bahii tanaan jennaan eeni beeka maa akkana na godhe rabbii jedhe namni ammootiin biraa itti dhaqu hin jiru ani numa isin hordofu ijoollee tiyyallee beeytan jedhanii na dhufanii na iyyatan waan jiru kullii ragaadhaan natti fidan hin dubbanne karaa keessaatiin gaafadhe afaan saalaatiin haadha kiyya arrabse ilkiidhaan namni wayii sagalee isaa ta'uu hin beeku na arrabsan abbaa shittootti keessaan gaafadhu nama kanatti dhiyaatta asirra bahuun dura waan kana haa galchisiisu hin dadhabee abbaan shittoos miiseejii kinu asirra jira abbaan shittoollee isinitti haahimu an dadhabee homaa ammootiin gara biraatti deemaa naan jedhe hindinnaan viidiyoo takka dalage kaan ka jedhu tiktookarri magaalaa roobee dhuftee abbaa qabeenyaa 500 zarafte osoo an suuraa asirratti sin baasin dafi jedhee akka nafichaa dubbadha hindi dame silkiidhaan hedduun dadawwalamee na arrabsuun jalqabame silkii seef gatadhe ani silkii waan dawwalamee waytuma kana suuraa fi mattaawaqiyaadhaan ol baasuu danda'a naa galee madhiise ahaa kana gaafa wayii viidiyoo wayii osomaa ta'u waa'ee ibsaa ustaadii ibsaa irratti waa inni haasa'u argine zim jedheen kennu lammaffaan akkana zim jedhe ati gabra gaafa bilisa taate dubbatta namni hayxi namaa irra jirtu gabra biyya abbaa qabdi baale biyya guntaati biyya hayyuuti salamatanul aqwa filimtii rasuulaa deebisiise hattuun dhuftee madiinaa rasuulatti amantee nu dhukkube jennaan tiisee horii ufii duuka deema horiiti gaala jala deema fincaan gaalaatii fi aanan dhugaa hin wayyooytanii jennaan fincaan gaalaatii fi aanan dhuydee xiqqoo bayyanattee jennaan tiisee ajjeeftee horii oofattee tarte salamatan rakwa
harkaa deebise ana ibnul aqwa iigu yoom rudda ijee ana ibnul aqwa iigu yaa jaleen salphattu biyya abbaa qabdii zaraftanii deemtanii jedhee irraa deebisiise biyyi abbaa qabdii sheekaa roobeetu keessa jira hin deebista jedheen birrii 500 namticha zarafte san tim jedhi jedhee murtii guutoo dubbadhe waa'ee harargeen dubbanne waa'ee gandaan dubbanne isuma qofa dubbadhe achiin innis kallattiin silaa anaa waa jechuu qaba aboo akkuma isin argitan sana malamuu wayi ufarrabsinaaree nuti harargeen ka akkanaati ufdhaaduma jammara nuti harargeen ka akkanaati warra makiinaa qabu warra makiinaa maalii olii kennu nuti maaliif akkana nu gootan ganduma galche eegana arraba sana immoo waa sikkoomandoo akkana maalii duubaan dhaabattan nuun jedhe zim jedhean waraqaa baasanii natti fidan waraqaan in aggadame akkaawuntii isaa aggadame kan Nigdi baankii ka ammootiin teeleebirrii aggadame baasanii natti fidanii inoo waraqaan birrii nati ammoo sirra aggadamillee in deebiftamoo hin deebiftu anatu si fidaa jedheen anatu si fida siin irratti siidee jedheen viidiyoo siin irratti siidee anas si fidaa anatu federaala irraa waraqaa si baasee iyyuu jedheen viidiyoo Giyoorgi anas si baasee iyyuu jedheen agas jedhee dhiise eegana abbaan qabeenyaa in iyyata ka ol gamaa gamana fiigee in iyyatee ol iyyatee abbaa qabeenyaatu qabsiifate isumatu waraqaalee itti baasiifate federaala irraallee gandarraallee isumatu itti baafate ni qabsiifate gaafa namoo qabsiifatu kana hedduu sooshaal miidiyaan kun yeroo san ajandaa ta'ee jennaan mee taragaaggaa jedhee nammaa miti duuta dagachiisanii waan tokko kaasanii dagachiisanii qabanii haa dagatamuu je'een achirraa abbaan osumaa soqu ijoolleen ismaartii qaba abbaan qulfi haadha mana afur qaba ijoolleen ismaartiidha namni wayitii garii daaraa haadha see ibidda haadha abbaan osoo waan fedhe ta'e yoo haqaan itti dhayxee haqaan dhiifama gaafattee akkana jette nama si dhiisu nama ibaadaa rabbii qabu garuu abbaa sanis hin miidhe maaliif tuffatee abbaanis nama itti ergee ijoolleen isaayyuu eega dhageette dhayxee harkaan hin qabne nama itti ergitee tuffatee abbaallee tuffatee inna illiqii seenee abbaan illee finfinnee galee finfinnee nama itti godhatanii akkasitti chippaaziidhaan bakka inni jiru yeroo meeqa tamalaallasanii akkasitti qabgatanii qabatan ani abbaa haqaa sanii falmadhe malee murtii guutoo qabsiisuu keessatti gaheen an qabu waraqaa abbaan na fide san kinoo ragaadha kinoo ko ammootiin akkana jedhee mul'isu malee jala bu'ee too bakka mara deemeetiin jedhe abbaa duniyaan irraa badde jala badee duniyaa isaa san qabsiifatee adaamarraa roobeetti galfatee ani roobeetti galfatu adaamarraa roobee dhufee jechuu eega hubadhe anillee eega arra gaaggaxadhe eega sun dhufee sobataati ka adda baafadhe warroonni jala fiidanii hoy jettan murtii guutoon qabame baalee roobee dhaqaboo mana hidhaatitti gaafadhaa dhaqaa jedhe akkana jedhe alhamdulillaahi jedhe gammachuun an gammade inni hidhamuu sanitti osoo hin tahin mataa nutti jabaatee inniin asirraa gandaan wal qoodee inniin asirraa kutaa wal nyaachisee sababaa inni ammootiin waa kutatti erkisee namni wal miidhee jedhe alhamdulillaahi hii jedhe malee obboleessi keenya isa jibbeetii miti maal ilaalcha isaa jibbee dalagaa isaa jibbeeti malee ilaalcha isaa dalagaa fokkata sanirraa deebi obboleessa kee sababaa sanii waa hedduu ta'aa ture inni ganda galchee an ganda takkan ture alhamdulillaahi dhaqaa gaafadhaa warri acabcaabiin jalaallee baalee roobeetti hidhamee jiraa jedhee beeksise achuma booda eegan beeksisi viidiyoon hin deeme warri qaama seeraa sana dawwalee wanni kun seeraan ammootiin
qabamee nutu qabee abbaanis seeraan namootni nutti iyyatee seeraan qabatamee ati waan kana himuu hin qabdu viidiyoo san kaasinaan jennaan viidiyoo san ni kaase. Garuu warri muratee olii gadi oofate. Akka kana jechuu barbaade waa'ee murtii guutoo keessatti murtii guutos yoo ka gaafattu taate hedduu namatu haasaa malee sheekaan roobee waan takka keessaan qabu harka takka keessaan qabu jee afaan isaatiin dubbate viidiyoon isaa kinoo buufadhee gadi jira. Homaa sheekaan roobee wanna godhe hin jiru harka keessaan qabu dhimma kana keessa harka hin qabu jee dubbate asirratti viidiyoo isaa buufadhee qaba. Erga asirraa bahee booda asirra gadhiisa viidiyoo isaa na eega. Erga asirraa bahee tiktokii irra gadhiisa. Ilaalta yoo an kijibaanaan jettan buufadhee jira gadhiisa. Akkana. Thank you. Galatoom murtii guutoo fi sheekaan roobee kana fakkaataa. San qofaa miti Ustaaz Muhammad Bayaan, Ustaaz Hamzaa Sheikh Jaabir, Hamzaa Ibrahim, Hamzaa Haji isaanoo sheekha maaltu walitti isin fide? I think video kan kee tokkollee arkeetiin ture osoo lubbuun jirru jara kana awwaalaa jetteer Hamzaa Haji keeppii wajjin awwaalaa isaaniinoo maaltu walitti isin fide? Muhammad Bayaan, Hamzaa Sheikh Jaabirii fi Hamzaa Ibrahim fi Hamzaa Haji maqaa Hamzaati sadeen Galatuuni jara sadeenitti afranitti taruun tura Muhammad Bayaan irraa dubbanne. Muhammad Bayaanis akka nama tokkootitti nama waaqa raasisu. Sheekaa fi durriyyeen takkaa miti. Wanni sheekarraa argamte har'a doolaaraan sharafamti diinaaraan sharafamti akkuma ani 180 qabadhe jedhe kana akkam jedhee namni olii dubbise wanni sheekaa olii gadi bubbifamti. Jalqabarraa namni itti dhaabate Muhammad Bayaanaan maaliif karaa diinii keessatti malee isa jibbeetii miti duniyaan irraa fudhateetii miti diinii keessatti hin qabsaa'e ammallee nama diinii yoo inni akkasiin dogongore fuulduran dhaabadha innis yoo an dogongore fuuldura kiyyaa dhaabata takka jedhee yeroo inni booniyyeef booyu san irraa maali kun ka booniyyeef booyu maali namni akkanaa nama sheekaa ta'ee yookaan osoo wal fuudhanii wal bira jiranii namni wal dhaba nikaa hidhataniitu namni wal dhaba yookaan gosatu addaan baasa yookaan dhafabbatu ammoo tiniin dida yookaan durbiyyee wayiitu jedduun qaca'u godhee jara addaan baasa maali kun ka dhibbaan dhibbatti jaalate yoo jaalate parsantii 50 hir'ise parsantii 50 jaalatu gaafa isii parsantii 100 godhee isii malee hin jirtu jedhee tiniin jedhe maarree waraqaa matarra maratee deema kaalsii luka takkaatiin ispaaltiirra deema maali kun haguuxanni booniyye kiiphanni booniyye arbaan booniyye taa'u booniyye deemu booniyye nyaatu booniyye dhugu booniyye azaanu booniyye salaatu booniyye salaama baafatu booniyye maali jedhee itti qara'e namni sheekaa akkana godhatu namni ammoo nikaa ammootiin wayita eega hidhate yoo manatti hin galchin dura maal jedha beekta yaa rabbi yoo keerii naa qabaatte mana kiyyatti qabi yoo keerii naa qabaatiin isma nikaa irraa qabu tana dhabagati jedhu akkana malee ammas maali namni sheekaa nikaa eega hidhate booda asirratti fiduun intalli intala isaati sooshaal miidiyaa irra fiduun maali intala nama maraati numa mara fuudhee barisi waliin fuudhe maali jennaan nikaa irraa qaba dhiirsaa asirraa galfatuu qaba karaa keessaatiin waa'ee jaalalaa itti haasa'atuu qaba waan barbaade itti haasa'atuu qaba asirra jaalala ibsaaf asirratti waa'ee boonii akkana nagooti akkana booniyyeen akkana ta'e jedhan har'a isiin si argatte likkii kee argatte gaafa ammoo manatti galfatte haada sitti hidhatti taa ol kai cidhan baan dhaqin taaziyaa baan dhaqin birrii ammoo tiniin taaziyaa anas sikken birrii cidhaallee anas sikken waa naa godhi naa bilcheesse luka naa dhiqi masoo birraa fudhadhu garuma isiin si ajajje deemtaa isin si fuudhe malee ati hin fuune akhlaaqa nama diiniitii nama sheekaatii miti ammas ammoo namni sheekaa maraatee hagan umra ga'ee lubbuu ufidhee haada kokkeetti ufidhee qabattoo ufitti ufinidhu rabbi quraana keessatti hadiisni rabbii sibiran jiru maali yoo musiibaa sitti galte ammootiin akkatti obsu qabani mu'minni ammoo ajaban li amri almu'minin amrahu kullahu lahu وليس ذلك لهذه إلا للمؤمنين أصابت السراء وشكر فكان خيرا له وإن أصابت الضراء صبر فكان خيرا له مؤمن أجائب مقابة أمر مؤمن أجائبة نما تكون تاني مؤمن مال يو كيرين تكايستويت مؤمن غلطة غلطة كن الله كيري يو أموتني مصيبان تكتغلت هين أبصا كن الله كيري جتونا دي سبيل جرا ما فمو حاد وفيت بلسه ما فكنا تاجتو أكا ويتسني إيران دابن
dubbiin an jedhe sun ammoo rabbii kiyyu jechuun akkuma amma kaa roobe adamana fakkaatu amma kaa adaama fakkaattee akkuma san rabbiin addaan baase waan amma an jedhette sheen viidiyoo wayii namni dalage sheeni kun irraa gaa jedhe tokko wallaahi yookaa kennama wayii kenname yookaa sheeni roobee irraa gaa jedhe osoo jedhuun dubbiin tun marti dhuftee booniyyeen keessaan fincila kaaftee nama biraatti ala kunillee maali akkatti bulchan booniyyee kuni azaansisa karaa keessaatiin booniyyee hiimoodhaan kuni ni qaamsisa kuni salaachisa kun salaama baafachiisa maamma namoonni gara biraa jira akka kanatti amriin deemtee inda'uun silaa maamma bayaan asirra na dhungatuu qaba maaliif jennaan akkuma kiyyu jechuun amma kaasun ani osoo hin beekin anaa keerii taate ani isaa dubbatuun silaa sababaa isaa ta'e intalli musiibaa mana isaa akka hin seenne silaa osoo seentee fitnaa hedduu kaa wayiif rabbi irraa qabe intala sana isiin har'aa osoo mana isaan galiin akkana isa gootee ibiddarra isa keette eelee ibiddaa irra ka ibiddi jala hin jirre isa gubde gaafa mana galte maal gooti ardaa qabaa namni kun jedhee atuu viidiyoo wayii irra waraabde yaa harargee qabadhaa nama keessa maali ardaa ilmi namarraa baya mukarraan bayu ardaan qabu yoo itti ammootiin fuudhanii manatti hin galan intala akkanatti ammootiin qaamni saalaa isii marti ammoo ala jiru sila ardaan maal jedhee manatti seensifata sila haadhaaf abbaan maal jettee manatti seensifata sila intalli tun ammoo kanaan beekamte namni kararraa wayita deemu manaan baasaa dawwalee booniyyee koottu jedhaan intala tana namni sheekaa irraan malu namni sheekaa ammootiin laal waan akkanaa fuudhuun baxraan akkanaa fuudhuun hin ta'u maali ammoo harargee nama keessanii qabattanii jedhe achirra bumbun jettee atuu akka narratti viidiyoo dalayti. Galee sababaa ta'ee fi waa malee hin dubbadhu waa malee namarratti hin dubbadhu yeroo jalqaba lafaa ka'ee illee namatti hin dubbadhu yoo namni waa na godhe gama kiyyaan nama irra daba. Diinii keessatti abba fedhe hin dhagayu. Diinii keessatti hin boba'aa. Ni finiina. Akkuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam laa yantaqimu li nafsii nama isa waa godhan haaloon bayu. Galuu idan tahaka hurmatullaahi kabajaan rabbi yoo diigame. Illolan wanta fakkaata udaajuhu rasuulli ammoo haaranii minbararra ol bayanii sagalee ol kaasanii akka nama dinniinaa lola waraana dinniinutti dubbatanii maa baaluqoo maali haalli tuutaa akkana godhattu jedhan. Sababaa saniif rabbi irra boonii illee gara biraa qaba. Hattan deebi'ee booniyyee sun intalli durriyyee islaamummaa seenteefi malee wallaahi durriyyeen isii baaftu hin jiru jedhee irra dala. Maali intalli akkanaa karaa keessaatiin akkan nama gaafattee maali jettu nuti namni diinii seene diinirraa ammoo islaamni nama baasa jedhaniifi malee intala tana awwalumu itoo isiin dhufte faalkaan isiin aan tolle jedhee durriyyeedha intalli tun maali intalli akkanaa jedhee lole isiiniyyuu isiinuu viidiyoo narra dalage waa malee namaan hin jedhu tamaamma bayaan achirratti kaanuma diinii irratti qabe waa'ee ammoo diiniitti waliin nu fidee achirraa qabe gadi dhiisuu dide ammas waan tokko yoo argu haala tokko irraan jibbee maali ati namni jimaallee yoo ammoo wanni jedhe rakkoo karaa xiqqoo akkana qabatee afaan keessa akkanatti wanni godhaa kitaaba karaa isuur hadiisni tartiiba qabu jechi rabbii tartiiba qabu namni nama waa irraa fudhatu laallata sheeni taa'umsa laallata deemsa laallata namni diiniin irraa si fudhatamu nama akkami jechuu atuu ni beeyta namni diiniin isaa si liqimsamu namni ati isaa kabajaa gootu nama diiniiti jettee suuraa isaa ijoolleen xixiqqoon marte olii gadi hin deemtee olii gadi mataa olii gadi gootu akka abbaanuuf godhe akka abbaanuuf kaaye asirraa ammoo yoo waa jedhullee lol jedha akka kanaa miti akaakni diinii akkanaa miti asirrallee jimaa ammoo gaafa qamaatu dhiisi waan barsiisinii taa'e gaafa ammoo waa afaanii hin qabin waa barsiisi osoo afaanii waa qabdu asirraa afaan yaasaa wanni hin jedhin asirraa waa nama hin barsiisin kunis ammoo adaba nama sheekaatii miti. Musxalaa hadiisaa keessatti nama kararra waa nyaataa deemu hadiisa isaa irraan fuudhan seera warra musxalaa hadiisa. Nama kararra waa nyaataa deemu hadiisa isaa irraan qaraan sheeka sanirra. Kanaafuu akkatti teettee akkatti waa ammootiin dubbatu laalladhu jedhe lolaan maali namni adaba hin qabne jedhe. Kanatu waliin nu fide achumarraa narraa ammootiin hin dhaabatu deemu makiina qaadu. Anaa homa lama akkaawuntii kiyyarratti akkaanaa galchuu. Takkaa yoo waan an barreesse san badiirraa na deebisee anatti gongore jedhee alhamdulillah jedhee nama san sammuu isaa dhungadhu namni narraa dubbatu mala takka akkaawuntii kee irra galche osoo an hin beekin takka anatu dogongoree ilma namaa ta'e illee dogongore namaa illee dogongore karan na deebise alhamdulillah rabbil alamin haganuma jedhee kunniin dhiisaan bira dabra nama na faarsuurra nama na qeequ jaaladhaan waa lamarraa qullaan ta'u ilma namaati hin dogongora aalimnis ni dogongora yookaan
osoo ani hin beekin waanaan jedhe osoo hubatiin waanaan jedhe viidiyoo cicciramtu argee waanaan jedhe namnummaan narra waraabeef narra waraabe akkaawunti irraa qaba haqiiqaa dubbii sanii nu bane takkaa yookaan anumatu yookaan mucucaatee waan san dogongora kiyya san dubbate alhamdulillah irraa deebi'a haganu ka jara afraniitti sii deebi'a amma bankan Hamza Sadeen Hamza Sheikh Jabir Hamza Ibrahim Hamza Khan Hamza Khanitti sii deebi'u ka Sheikh Jabir yeroo hedduu ani mana isaanii seena haasawa isaa falmii ni godha namni hedduun ni dhiise Hamza Sheikh Jabir dhugaa dubbatuuf ulamaa'ii argeen ulamaa'is qabdi hin beeytanii ulamaa'ii jajjaba qabdi kan hawwe ni dhiise karaa keessaatii namni hedduun gorseellee nama hedduu mashaayika waliin dubbadheellee anillee bara akkana goone jedhanii ani garuu maaliif istiseen badaa yoo sababaa ta'eefi reefa firaa torba gaggara galchanii yoo waan tana naa fudhate jee ima seen osoo namni na dhoobu nama adaba hin qabne nama ammootiin yaadii kana bi'in kaadhu hin seeni uf xiqqeessuu hiika roobee naan jedhan huma seenaa haa ta'u eeganaa namni kun hisaabaa bahee jennaan biloog gatee yoo tana biloog gatee mana isaallee hin seenu jee bilookima isa gate erga biloo kan gate booda ammoo sheek maalii jedhee amma ofiin hin jedhu waanaan jedhe sheek maalii gurbattii maalii tana naan jedhe Hamza Ibraahimis irra dhufee waa'ee viidiyoo hedduun irratti waraaba. Ana osoo takka waa'ee Hamza Ibraahim fa'aan dubbannee iyyuu waraaba. Hin dubbadhu iyyuu namarra waraaba. Viidiyoo amma muree kitaaba barsiisu gadhiisu. Hadiisa nabii sirrii qat godhee ahlu sunna wal jamaa namaa himaan. Narratti qaba namni kun jajjabni agarra. Wallaahi rabbi barakaa si haa godhu naan jedhan. Kuni ka aqliin dhufe kan baratin maal jedha? Kitaaba aqlii ufiitti oofa akkanatti miti akkana fassaramuu miti isheen roobee waan jedhu caqasnaamee jedhee akka nama narratti waa waraabu ima ciisa. Hamza Haajiis wayitii ammaan asbulee 80 jedhe kana waa jedha viidiyoo guyyatti gise torba waraaba. Waa jedha anaa jaartii maangudditti harargeetti qarqaarsa godhiif jedhee namni waasaappii wayii ziyaada namni jedhamu wayii ziyaada baaleeti wayii ennu waasaappii isaa biloog gatee awwala rabbiif si jaaladha jedhe tiktookii kiyanii hordofa ol seensisa hedduu na jaalata waasaappii lakkoofsa kenneeti gara keeniyaa kana jira maanguddittii wayiitu jira sheeka isin nama qarqaarsiiftanii maanguddoo hedduu qarqaarsiiftanii rakkataa hedduu qarqaarsiiftanii waa makiinaa sii kafalaa harargee dhaqii maanguddittii isin qarqaarsinaan jedhe ani daataa waggaa narraa dhumate daataan qabu akkam godhannaan anas sii guutaa naan jedhe daataa waggaa meeqaa naan jennaan 6,000 jedheen amma 10,000 seene hayyee naan jedhe dhaqee teelee keessa waasaappiin sagalee kaa'eef ammaa jiraachishiin dubbadhu dafiitii warra teelee 6,000 guuchisiisa niin deemaa jedhee sagaleen akkai jedhe Hamzaa Haajii fuudhee maal jedhe intaloo maanguddittii ammootiin qarqaaruuf 6,000 naa kennitan malee jedhee waan bar walitti fidanii jedhee haasa'e wal'iyaadu billaahi ana akkaawuntii irratti hin galuulee waltii kan wal'iyaadu billaahi waasaappiin isaa biloog gatee bilookii keessaa baasee yoo isinitti beekinu amma Hamzaa wanni jedhama maqaan isaa Ziyaad Baalee waan Keeniyaa jedhama jedhe walitti qabee maraa maal jedhe jarri tun awwaalamuu qabdi afran huje murtii guutuun illee jedhetti dabale maaliif waytanu jirru waytoonni hayyoonni jiran awwaalamuu qabanii gaafa nu deemne uummanni kun ruuhiin keessaa baatu israafa ta'anii hin awwaalamanii gaafa nu jirru kabajamaa wayita ruuhii qaban kana biyyee mootiin biyya keessa kakkaa'amanii awwaalamuu qabanii maaliif jennaan qalbii jaraatu du'e rabbi quraana keessatti kake qalbiin keessaa duutee jedhee rabbi quraana dubbata du'oodha isaan du'oodha namni ilmii rabbii irraa fagoo namni daangaa rabbii irraa fagoo du'aa jedhee rabbi waame ammallee eega rabbi du'aa jedhee waame anjiraa jedhee waamu haa awwaalamtuu biyyee keessatti haa awwaalamtuu Hamzaa kaan ammoo keeppima irra kaayaayu jechuun kuni balaagaa qaba jechi kiyya balaagaa of keessaa qaba. Zaahiratti fidaa uffata irraa baasaa awwaalaa jechuu osoo hin ta'in tiktookii isaallee bilooggata awwaalamtee hin jirtu jara tana rabbitu awwaale rabbi dubbate daangaa rabbii dabarsite quraana rabbii inkaarti hadiisa nabii inkaarti aqliidhaan deemti aqliin basarti maarree uummanni kun du'oo qalbii jaame du'oodha waytanu jiran ammootiin nullee murtii itti baafne kiinoo du'oodha awwaalaa ajin
Awwaalaa jechuun ammoo biyya akkanumatti irratti jirama kan awwaalaa ta'u ta'in awwaalaa jechuun bilookii magataa isaaniiyyuu Rabbi Quraana keessa du'oo jedhee awwaalamte awwaalaa akka waan hin jirreetti laalaa jedheen bakka qalbiitu ammoo awwaalame akkas jechuun. Haadaa huwa ammallee irra deebi'ee awwaalamte jarri Rabbi jara haadha qabu jedhi malee atummaanuu jedhi Rabbi jara haadha qabu malee du'oo namni Quraana Rabbi aqliitiin fassare hadiisa nabi aqliitiin fassare du'aadha inni ammootiin osoo jiru du'e waan ta'eef Rabbi Quraana keessatti dubbate hadiisa nabitu hadiisa keessatti dubbate jiraa du'oodha waan ta'eef nama jiraa du'aa Rabbi du'aa jedhee waaminu du'aa jedhee waamna ammallee jiraa miti ammallee jarri. Okay, namoonni anilleen kan hin arge waan ijoolleen tun harargee tahaniif sheekaan isaan afranuu irratti waraabee jaanii sanumaa san jidditti gaa asliin illee walitti buutanii akka wanni kun gandaan waliin qabanne namoonni cinaanis arge already aslii wajjinis araara buustan fakkaata. Waa'ee aslii already araara buustanii irra deebi'anii haasawuun waan barbaachisu natti hin fakkaatu yoo haasawuu barbaadan sanillee ni dandeessanii. Kanaan wal qabatee amma obboleeyyan keenya kana waliin wanni araara walitti araaramuuf isin daangessu yookiin wanni isin wal gootan nama walirraa ajjeesta wanni biroo ni jira wanni isin daangessu araara walitti araaramuuf maaltu isin dhorte? Wanni dhadhoo guguddaan ni jira anjara tanatti araaramuuf. Yoo jarri karaa sirriitti deebitee hadiisa nabii barattee aqliin fassaruu dhiiftee jecha rabbii aqliin fassaruu dhiiftee duruuma kitaabillah heessumaa daara jedhanii kitaaba jala deemaa jedhan malee nutu kitaaba jala deema malee kitaabni nu jala hin deemu yoo jarri deebiteetiniin jette obboloowwan kennaa gariin hadiisa inkaaree islaamummarraa yuu bahe islaama jettanii malee hadiisa namni tokko inkaaru kaafira yoo rabbi jara baraaree deebi harka kiyyan jirtu hidaayaan tawfiiqaa harka rabbii jirti. Hidaayaa kadhannaaf yoo deebite obboloowwan kiyyaa wanni araara na dhoobuun jiru maadaama jarri ammoo quraana rabbii immoo aqliin fassartuun hadiisa rabbii aqliin fassartuun qaraa jarallee bilooggate mana jaraallee araaraa miti osoo ammoo waan jiru duniyaa kana mara sii kenne naan jedhanii hin araaramu rabbiif keessatti jibbe alhubbu fillaahi wal bughdu fillaahi rabbiin keessan nama jaalatu rabbiin keessan nama jibbu tawhiida jechuunu baraa'aaf walaa of keessaa qaba nama ammoo bid'aa nama shirkii nama fiskii jibbuu isallee jibbuu fiskii isaallee jibbuu bid'aa isaallee jibbuu shirkii isaallee jibbuu saniif jibbine malee namummaa isaatiif hin jibbine kanaaf yoo jarri deebite matammaan afii wanni jedhu hin jiru araaramne yoo jarri hadiisa deebite aqliin fassaruu dhiifte nama aalimaa sheekaatii dhiifte yoo teettee baratte waan sirrii karaa sirrii irra yoo deemte wanni wallolleen hin jiru karaa rabbii keessa wallollee siin jenna aganu. Okay, jechuun ta hadiisaa ta kaan dhagayamaan jiru na bira. Na bira dhagayamaan jiru na bira. Sorry, ya bilbila. Tole, so tanamummaa okay akka isin amma jettanitti wanni walitti nu araarsu hin jiru wanni walitti nu fidu hin jiru jettee as keessatti wanni beekuu qabdan obboleeyyan gaafii fi deebiidha godhu jirra wanni kun immoo waan miidiyaa gubbaa jiru already maaltu walitti isin fide yeroo jaan sheen immoo deebisaa isaadha karaa fedheen deebisuu ni danda'a karaa an akkanaa isaan akkana walitti dhufne akkana walirra buune obboleeyyan keenya kaafanillee gaafii goonee fi akkana Dhiigamatti kana keessa Hamza Haajii keessa hin jiru naa baasi. Nama quraana mormuumi hadiisa mormuumi. Keessaa naa baasi tana bicha Hamza Haajii. Nama Hamza Haajii namummaa walitti buutanii jechuudha. Hamza diinii osoo hin ta'in osoo nu hubatiin nama karaa hin taane irratti wanni godhee sagalee akka namaan haadha miidhamtuu irraa waa nyaachuu godhee Yakasaa jedhee AB kiyya balleesse saniif ammoo jara waliin awwaalamu jedhe malee diinii inni balleesseetii miti kana keessaa naa baase akka rabbii irra deema waan ta'e. So wali bu'insi obboleeyyan keenyaa waliinii Sheekhaan Roobe kana fakkaataa jechuudha. Saniifuu as keessatti rabbiin guyyaa 3 ol waliin hin oodinaa kajee fi sun as keessaa ni baha jechuudha. Araarri isin gidduutti deebi'ee hin bu'u. Wonderful. Guyyaa 3 ol warruu kenna kan amma caqasa guyyaa 3 ol waliin hin oodinaa jechuun
amrii duniyaa keessatti jecha duniyaa irratti yoo wal dhabdan jecha hawaa keessan fedhii keessan irratti yoo wal dhabdan jecha diinii keessatti nama tokko yoo jibbite sababaa saniif sababaa isaan ooduuti waggaa tokko isaan ooduuti yoo inni ka deebi'u taate waggaa ooduu ni dandeetta waggaa 5 ooduu ni dandeetta diinii keessatti sababaa ati ooddeen maaliif naan oodan maaliif aadmaana godhan jedhee yoo inni of sirreessee deebi'u taate waggaa 5 ittiin ooduu ni dandeetta amrii diin keessatti yoo inni ka deebi'uu didu taate sanumaanuu dhiiftee salaam aleikum ma jettaa deebi'uu dide ka ooddeeni waggaa 2 3 rabbiif jecha ooddeeni deebi'uu dideemisi assalamu alaykum jetta amri duniyaa keessatti yoo wal dhabdan duniyaa irratti wal dhabdan hawa irratti wal dhabdan fedhii lubbuu irratti wal dhabdan bulii sadii ol waliin ooduun hin ta'u sun akkas tun tadiiniiti garaagarummaa qaba tole rabbi isin jidduu haa fixu an akka nama tokkotti yoon hin danda'e obboleeyyan khiyyas niin dubbisaa atilleen sitti deebi'uu mala yoo rabbiin ulaaffise araara kana ni buusna isinilleen yoo isinitti deebine akka nu qabamtan abdii qabna inshallah rabbi isin jidduu haa fixu shayxaana isin jidduu haa baasu gaafiin itti aantu kara xumuratti achi deemu jirra sheekhaan roobe deeggaraa paartii badhaadhinaati moo miseensa paartii badhaadhinaati jetti gaafiin bareeda ani akka nama tokkootti sabboonaadha akkuma mudawwara uffadhe kana sabboona nama mudawwara uffate namni sabboonaan si absaayaadha qabsoon karaa abbaa kiyyaati islaamummaa kiyya harka mirgaan qabadhee sabboonummaa kiyya oromummaa kiyya bitaan qabadhe namni gariin oromummaa bitaan qabatee islaamummaa mirgaan qabata akkasiin oromummaa namarraa mulqamtu walumaan du'a namarraa mulqamtu islaamummaa yoo daangaa cabsitee mulqatta akka namni hadiisa tokko yoo hin jiru jedhe kafaru islaamummaarraa hin bayan yoo daangaa rabbii cabsan islaamummaarraa hin bayan oromummaarraa hin bayan oromummaan namarraa mulqamtu islaamummaarraa namarraa mulqamtu islaamummaa harka mirgaatiin qabadha sabboonummaa kan oromummaa kan harka bitaatiin qabadha akkasi bilisiginnaa maalii ka jettu Dr. Abiy wanni jaalachiise dalagaa isaati mootummaa hedduu argine bara tarellee wayyaanee argitan waan inni dalage qabeenya mootiin oromoon hin dhabne ardiin oromiyaa hedduu biqilchiti qabeenya wayitisanis hin qabna qabeenya sanirraa fudhatee biyya ofiitti bareechifate gadaa mootummaa kanaa ammoo jijjiirame hedduu arge sheeyni namni gariin polotikaa maa dubbataa sheeyni ammoo quraanuma qaraa isaa jedha dhiphina sammuu keetiiti sheeka ganda keessatti yaadda sheeyni akka addunyaatti yaada sheeka ganda keessatti gaddeebifteeti laa namnummaan siyaasaa beekuu sheeka eessaa yadiisa keessa jira nurraa fudhatanii siyaasaa diinii keessa jira hiiraa nabii keessa jira dalagaa ammootiin abiyyi ammootiin jala deeme malee an waa'ee badhaadhinaa kana daggafuu miti yooma ta'e iyyuu osoo badhaadhii mayyuu ta'e islaamummarraa nan baasu namni gariin yoo badhaadhina jala gortee yoo garana gorte islaamummarraa si baasa ka paartii garana akka waan islaaman hin ta'iniitti silaa akkanaa miti ani gocha Dr. Abiyyiitu ammootiin akka isa jaaladhu na godhe dheengadda jimmaan wayita dhaqu roobaa ture ummanni rooba keessa isa eega maaliif jaalala isaa qabuuf jecha osoo jaalala inni biyyaaf qabuuf jecha misooma inni argisiisaa jiruuf jecha jijjiirama inni argisiisaa jiruuf jecha baalee qofa keessa ammoo deemee daawwataan jiru har'an ardii oromiyaa jiituu tana mara keessa deemee daawwadhee waan qabatamaa tokko si argisiisaa jira nama ammootiin guyyaan halkan jedhuu mitiyan guyyaan guyyama jedhu kinoo argaa kanallee argaa waan barana nu arganne jijjiirama barana nu arganne dalagaa isaatu isa jaalachiise abiyyi dalagaa isaatiif isa jaalanne waan argamu kana rakkinni hin jiru jechaami oromiyaa keessa hin jira rakkina san suuta sirreeffan niitii takka fuudhanii boriin deettu suutuma deetti ji'a sagalitti rakkina sanillee suutuma fooyyeeffanna waan argaa jiru kana nama hin arguu jedhuun maal jetta ka jasaa rabbi jaamse Dr. Abiyyi fi Shimallis Abdiisaa warra ammootiin dammaqan gorsaa jiran an sheekaa roobee warra rafe gorsaa jira kaasaa jira maarree ani yoo ammootiin dalagaa isaa kanan jajjabeessin waan inni itti marxifatee gadi ba'ee wayyaanee wayyoo jedhaa biyya galchee nurra ari'ee diin hedduu nurra biyya ari waan isaa kana yoo an bira dhaabadhee misooma isaa kana bira dhaabadhee yoo hin dubbatin eenyu bira dhaabata yoo atillee irraa baqatte yoo anillee irraa baqadhe ammoo guddina biyya kiyyaa eenyutu ibsa guddina oromiyaa tanaa eenyu ibsa yoo ani ibsin yoo ati hin ibsin kanaaf maarree irree walii haa taanu walaa jabeessinu diina hedduu qabna ofii diina walitti hin taanu keessaa waliin nyaannu
tokko taanee ammootiin haa deemnu waan jedhuufi malee nama faarsee bulaati jettuumi. Dantaa kee abboo faarsee bulaan karaa abbaa kiyyaati qabsaayaadha. Goota baddaa baaleeti ishee kaaroobe osoo asiin nakeette ammoo nama dantaa kiyyaan osoo kabirrii barbaadu taate mana kiraa keessa galaa har'a. Dhagee gurbaa mana kiraa keessa galaa. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi mana kiraa keessa galaa. Istiidiyoon kiraa manni kiyya kiraa. Kiraa ammoo kilaasii lamaa irraa ammootiin bahee mana tiyya. Wayita ol seenan qara nama sadi bichaa ammootiin salaachifti afreessu ala dhaabatee eegga. Tarkaanfii sadi bichaa afreessu ala jira. Sigala mana san keessa mana kutaa torba qabutti kireeffadhe daka masgiida irraa fagaadhe kiraa hagarra. Ani mana kiraa dhiisee dhufe amma Zaakirii fi haati mana kiraa keessa jira. Finfinnee an jira malee mana kiraa keessa jira. Nama duniyaan nama jijjiiratu birriif nama jijjiiratu miti luffee birrii duuka deemtu miti abboo. Sigala karaa abbaa kiyyaati madaa abbaa kiyyaatu ammootiin na jiraa fi yaa'ati jijjiirama argu kan ammaa ammootiin irraa maan dubbanneedha malee abiyyi na ergateetii miti shimallis na ergateetii miti dalagaa kiyyatu ammootiin asillee na dhaabeen yoo kana dhaabadhullee taate akkuma doktor abiyyiin ammoo dalagaa isaatiif jaalatan anallee kana jaalattuun dalagaa kiyyaan na jaalatta waan ansi argisiisu na jaalatta tokko eda'uu tokko lamaa siin jedhe ati sadii naan jette sidiisee sibiraa tare gatiitaa barbaadi siin jedhe. Gadaan gadaa jijjiiramaati jedhee jijjiiramatti ammootiin hin ka'eyan misoomatti ka'eyan erga doktor abiyyiin cabbate ammootiin hedduun ammoo irra hedduun na jaalate gariin ka jibbaa ammootiin abiyyiif qabu jibbitullee homaa ammoo abiyyi irraallee hin buuftu anarraallee hin buuftu harki harka misoomaati dalagatti bobbe osoo gowwaa taate malee qe'ee keetii fi waan ganda kee keessa jijjiirama jiru kana kaansi mul'isaa jiru kana qabadhu ishee ergate ani ammoo irra deemee aarsaa kafalee humna kiyya ammoo kennee halkanii guyyaa akkuma doktor abiyyi irratti anillee deemee jala deemee waan inni ammootiin dalagaa sitti argisiisaa jira atillee gahee kee bahi sheerii gati waan an sitti gadhiisu kana riippoostii gati waan an sitti gadhiisu kana bifa walalootiin ammoo irraa dubbadhu bifa barreeffamaatiin irraa dubbadhu mootummaa ammoo wanni bira nu dhaabeetiin jedhe dalagaa isaati nu ergateetii miti nu waan kana dalagaa jedheetii miti haadaa huwa abboo kana dubbiin qabatamaa. Galatoomi mee sheekaan roobee mee maddi galii sheekaa roobee maali jetti? Sheekaan darasaa barsiisa moo hojjetaa daldalaati moo oolmaan sheekaa maddi galii keessanii maalirraahi sheekaan namoonni garii sheekaan eefa mootummaa faarsuu eegalees mindaa nyaataa jaanii kanarraa gaabii yoo deebisuu dandeessanii deebistaa yoo bira dabarreettes bira dabarra rakkoon qabu. Maddi galii kiyyaa rabbi irraa yawwal. Waan rabbi garraa bane namni hidhu hin jiru. Waan rabbi garratti hidhe namni banu hin jiru. Maddi galii kiyyaa guddaan rabbi sababaa ta'een leelii dhaabadhee yaa rabbi na mul'iftee na dho'isinii na dubbachiiftee na callisiisinii ol na fuutee gannan deebisinii. Gatii natti godhi humna natti godhi yaa rabbii kiyya jedhe gaachana natti godhi jedhee yaa rabbii kiyya malli namaa homaayyuu malakeettu caalaa hasida jalaa na baasi yaa rabbi rizqii illee natti kenni na bal'isii jiruu duniyaa miti akiraallee kadhadhe jannatul firdoosii rasuulatu yoo kadhattan firdoosiin kadhaa jedhe waan gurguddaa kadhadhe wayituma duraa lafaa ka'u ani akka kiyyatti minyootiin kee sheekaa roobee jechuun nama qursii Dubaayitti nyaadhee iraata Ameerikaan nyaadha jedhaa ture rabbi fidee ammootiin ilaal dalagaa rabbi. Duraan waggaa sadii nama akkana jedha. Ana jechuun nama Dubaayitti qursii nyaatee Ameerikaatti ammoo nyaachuu barbaade. Minyootii gurguddaa tamanyaa. Ani xayyaaraan deemuu barbaada. Warruu teennaa isiniin jedhaa ture. Maaliree? Siin jecha asirra siin jedhu kana galgala leelii itti ol ka'ee salaata shanan keessa sujuuda keessatti rabbiin gaafadha. Rabbitu oofaa jira dalagaa rabbi oofu keessan seeninaa jechuu barbaade akkasumas sirraa gabaabsa. Rabbi oofaa jiraan gartuu osoo beete narraa dhaabatta. Osoo beete dalagaa ofii oofaa an jiruumi dalagaa rabbi oofaa jira. Waan rabbi oofu keessa seente dalagaa rabbi ittiin seeniniin asumaanuu sii gorsa. Thank you. Galatoomii egaa daawwattoota keenya warreen hanga ammaa nu daawwachaa jirtan gaafii fi deebiin sheekaa waliin goone gara xumuratti achi deemnee jirra. Mee osoo hin xumurin dura sheekaan sheekota yookiin ulamaa'ota Oromoo keessaa namoota hayyuu yookiin beeytoota yookiin akkaan ilmii qaban jettee dinqisiifattu hanga 5 yoo dandeesses 5 olii maqaa isaanii nu yaamuu ni dandeessaa? Akka shabaabummaa dirra kiyyaatti jirammoo
akka nama ammootiin umriin naa oliitti warra jiran jettamoo warra ilmii lafarratti beekaman jirtamoo warra ilmiidhaan sooshaal miidiyaa irratti beekaman baanta. Hunda sooshaal miidiyaa irras haa jiraatanii, lafas haa jiraatanii, warra dardaras haa ta'anii, nama guddaas haa ta'anii, warra ati namni kun ilmii qabaa, nama jabaa, nama dinqisiifattuu fi akkasumas nama jabaa jettee itti amantu. Namoota san hin baane. Ani dursa diinii walitti qabnaa, diiniin gandummaan qabu. Sheeni ka gandaa qofaa mitii ka addunyaati akkasitti beekama. Tokko namni Rabbiif jecha jaaladhu Baalee Roobee irraa Sheek Gazaalii Xaahaa Aalima Bahra Rabbiin akka Afrikaa akka addunyaatti nuu kenna. Lama Sheek Iliyaas Harargee huwa nahwiyyun wa sarfiyyun. Abo sagalillee tasne jedha Sheek Iliyaas Harargee Rabbiif jecha si jaaladha jedhee Alfiyyaa ibnu Maalik Nahwii itti qaree Alfiyyaa ibnu Maalik Nahwii qara'anii naa deebisan isaan illee darsoo malsi. Sigala moo singala tabba'u. وما يلي المدافع ياتي كلامه أنو في الإعراب إذا ما هو سبا أجي ما يعني بركنا يعني هو للفيل توكيدهم بدون إنيوما كانوا يزمنا وكسدنوا أجي وجيلي أسير للفيل توكيدهم بدون إنيوما كانوا يزمنا وكسدنوا أجي وكنا يعني برا سكالي إنساني سنتو دسنجرا بارا أكتبه كلامه إلبي كبوان nama ilmii qabu maali? Miizaanumaa diisaa irra sakaa mantiqa irraa, balaaga irraa, fanni ammoo nahwii irraa, sarfii irraa, usula fiqii irraa, qaayida irraa, aqiida irraa akkamii jechuu miizaanuma diisaa irra sakaa akkatti dubbata. Iliyaas Harargee Rabbumaaf jecha jaaladhe aboo ilmi isaan qabantu na jaalachiise. Sheek Gazaalii Xaahaa ganama masgiida Hamzaatti tafsiira qaraasisanii. Bahara ammoo addunyaa kanaati akkaataa isaan itti qaraasisanii. Fanni mararraa tuqantu ammootiin natti aybutu. Nama ilmii qabu namu ilmii qabutu. Nama ilmii qabu namu ilmii qabutu. Lama jedhe shabaaba keessa namni nan dinqisiifadhu ilmii isaa irraa. Asirratti ilmii isaa yoo inni himallee ani itti quufu. Ibnu Taymiyyaa nama jedhama. Ibnu Taymiyyaa sarchi gataa tiktookii. Ibnu Taymiyyaa. وشيء أول قاسم نما جدامو شيء أول قاسم كا وني برسيسو أمانتا برسيسو إسافي شيء أول قاسمي كأمانتا برسيس نتوقع جير ما كمو مدينة جير شيء أول لمانو علمي بريد أررجي كيسا إنه شيء كغنم شيء أنواري هذا هو رجال أبو إيرادي تا كانت في رابو أررجي كيسا ملء إنه جيرا حكيمين Rabbi mu'aaziin nuti warra biyya ilatti yuucaa jedhamu Mu'aaz Naziif isa Amaaranyaan illee ilmiin qabdi na keessaa dubbatte aadaa huwa kanniin naa qabdi bakka. Tole, thank you galatoomi. Tole Sheekha gaafii fi deebiin waliin goone kana fakkaataa osoon xumuriin dura dhumarratti waan jechuu qabdu yookiin dhaammachuu barbaaddu dhaammadhuuti inshaallah sagantaa biraatiin walitti deebina maal jechuu barbaadda amma carraan keetii dubbadhu. Wanni nan jechuudha barbaadu ani ilma namaati. Ilmi namaatu gongoraa. Harri duniyaa bu'aa kiraa. Namni nama fuuldura jiru rakkataa. Guyyaa qiyaamaa followersa lama osoo qabaachuu baadhee jettee na daamata. Nama followersa lama osoo qabaachuu baadhee jette. Baay'ina followersaatiin jannatan seenan. Followersi sin dhaadinii followersaan ammootiin ufin dhaabinii dalagaan ta'e ammootiin tajannata keessa si dhaabdu si haa gootu dalagaa kee asriin narraa qeebalamee zuuriin narraa qeebalame jedhee yaadde. Viidiyoon kulliin narratti waraabamu yoo gartu anna mana faarsuun jaaladhu nama nageeku jaaladha waa lamarraa qullaan ta'uu siin jedhe. Dursa bifa nasiyaatiin namni namaa hima. Namni kun nama akkamii wayitarra waraabdu takiyyaa nama diinii qabu nama diinii hin qabne. Hattan bar wayita darasaa fudhattan darasaa xiqqooyyuu ustaada seenaa jedhaniini ka haati manaa ijoolleen kararraa tumte besi jedhanii wayita biyyaa ustaada jettaniin maaliif kabajaa diiniiti diinii baateeti nama asirra jiru tokko bama fedhe haa ta'u xiqqaa guddaa
kabaja diiniif saniif dhabi qaala rasuulullaahi jedha fuula isaallee jibbitu fuula isaallee jibbitu qaala Allaahu azza wa jalla jedha jechuma inni jedhu saniif dhabi jechuma inni jedhu saniif kana waan ta'eef an akka nama tokkootti hin dogongori jechuu miti bakka itti gongoretti sooshaal miidiyaadha illeensa miira keessa seenee namni guutamee waa jechuu danda'a arrabni tiyya takka faa jibbaaf namaan hin jedhu miira keessa seenee ta'e luttu jetto faa namaan jedhu awwa arrabni sun ammallee tasuma na jetteen akka arrabaattuu laaluun jetto luttu faa siin jedhu sanillee ammootiniin bifa biraatti na fudhattee akka biraatti na laaltee waan hin taane suutti hin kaayin keessa na gaafadhu maaliif jettan eenyuuf jettan jedhu namni gariin jecha kiyya kana namni rabbiin ol bute hin bute waan hin beeku jechuun takkitti asii dubbadhu fi irratti argite dafee deeqa takka hikmaadha rabbitu godhe kana rabbiin irraa tursiisu jecha an dubbadhu eenyuuf dubbadhe jedhii ilaali takkaa hasan jedhee nama arrabsee hin beeku kadiir shamaan jenne jecha an dubbadhu suuraa namaa irratti hiita bifa siyaasaallee haa ta'u siyaasamaa haa ta'u an takkaa siyaasaa keessattuu kallattiidhaan nama ebalu maqaa dha'ee ebalu cittoo ebalu maali hin jenne wallaahi mobila viidiyoo kiyya keessa isintuu suuraa irratti hidhe maarree nama gariilleen kakaaftanii waan an nama san arrabsu fakkaata nama sanitti ebaluun arrabsitaayyuu giita keeteeyyuu jedhanii narra waraaban ani niyyama kanaayyuu hin qabu wallaahi mobila rabbii ajjiina dhaaf hin kakadhe niyyama kanaayyuu hin qabu waan argamurraa ammoo ispaaltii irraan dubbadhaa yoo nama fa'a ispaaltii kana cittoo waan argitu kan argitu jetta qaata suuraa irratti deebisa namni hedduun akkanatti wal dhabe namni hedduun nama nagayaa waan hin jirre ammoo jedhee namni hedduun nama duraan tola irratti oolu irraa kute idaa inni kana ammoo arrabsaayyuu jedhe maqaa isaatiin afaanii baasee dubbadhee amma qaba akkamaadha osoo afaanii baasee maqaa nama saniitu dha'u taate na seeratta sila na gorfatta sila maaliif xiqqoo diiniin si dura jira waan ta'eef gita keetii miti waan ta'eef namni diinii fi namni kun tokkoo miti waan ta'eef takkaa nama keessaan na gorse nama tokko malee argee hin beeku nama tokko eenyuu jarmanii jiru kan Umarul Faaruqi marraa sadii keessaan waan akkanaa yoo argu narraa hubata maali sheekaroo isiniin jaal maali waan akkasii Umarul Faaruqi jazaa isaa jannata rabbi haa godhu keessaan dhufte maal ani kinoo tiktookidhaan illee lakkoofsa kiyyallee hin qabaatin achiin maanatti barreesse aadaa huwa eeggadha anumaafillee osoo hin ta'in namni gariin akkuma jiruun duniyaa jirtu akiraan jirti wal biraa godaan yookaan dhukkubsaan jiruunuu gargar bayan nama isa zollomte ammoo guyyaa qiyaamaa rabbisii dhaaba keellaa bira dabuu hin dandeettu har'uma gaafa inni jiru rabbi ammoo Abii Bakriin quraana keessa buusee gaafa Aishaadhaan namni waa jedhe Aishaan akkana dalayti jedhee nama ho'i manatti qallaba Abii Bakri hin qallaba dubbii Aishaa kana keessa seenee haasa'e inni illee gurbichi Abii Bakri abbaadhaa miiree Aishaadha osoo asiin toletti oolu waa'ee Aishaa dubbattaa jedhee waan qallabu san irraa kute rabbi quraana buusee walaa ya'tali ulul fadl maa isin namni sadarkaa qabu isin irraa malu namni gatii qabu namni akkanaa namni guddaan fuulduratti isin eeyinu nama akkana waan akkanaa isin irraa malu kola duraan itti ooltan itti oola nama tokkos ammas kan ofitti dhiyeessuu dandeettu yoo inni badduullee hamtuullee sitti oole yoo ammoo tanii faallaa sanii tola itti oolime saahiba dhikkee siin ta'a rabbi jedhe yoo ati shamaa jettee inni illee shamaa siin jedhee walirratti qoraabu taate hin fagaata ganda dhaqa addunyaa dhaqa qilleensa jiruu duniyaa irra jirra qilleensa wanni kun sooshaal miidiyaan olii gadi mummurana marqa tokko marqitee jaarsatti kennuuf jaartiin jaarsa tokkicha horii qulqulleessitee harcee qulqulleessitee itti kennuuf uura keessa arge jaarsa inni waan namatti dubbatu waan namatti himtu tokko asirratti qilleensa eeggadhu kallattii afran laalladhu dubbadhu waan maqaa ganna qaqqabachiisu moo waan maqaa biyya kiyyaa qaqqabachiisu moo ulamaa biyyaa qaqqabachiisu moo waan ammootiin haadhatii abbaa kiyya mataa qaqqabachiisu moo gosa kiyya mataa qaqqabachiisu jedhu nama hedduu yoo halaallu taate obboleessa kiyya viidiyoon isaa haadha biratti banuu sheemi abbaa biratti banuu sheemi nama gurguddaa biratti banuu sheemi kanaaf waan ta'eef ani namni gariin namaallee dhiisa namni gariin hin dhiisu akiratti dabarfadhe jedhu namni wal keessa jira duuluun duratti viidiyoon cicciramte isin hin sobin viidiyoo cicciramte argee sheeka kiyya wanni sun isin ilaallatamu isinumatti dubbatamu maaliif dubbattan jedhi nama gaafatu anaallee miti nama biraallee osoo ta'e viidiyoo cicciramte kanaan namni wal dhabe
nama nagayaa maqaa isaa balleessitan xureessitanii wanni kun fuulduraallee isinitti hin baratin har'a namni viidiyoo cicciramtee miti teknooloojiin turee jira dubartii waliin nama harka irra nama kaayee dubartii walirra nama ciibsa nama fa'a fiisisaa jira nama fa'a ammoo hin dannasiisaa jira akki kun ammoo dhugama sitti hin fakkaatiin dura addaan baafat rabbiin fatabayyanu jedha wanni rabbi quraana keessatti fatabayyanu jedhuuf wayiitiin maaliif nama nagayaa qabu ammootiin xureessitanii nama duraan tola irratti ooltan ammootiin tola isaa irraa kuttanii dura addaan baafadhaa rabbi wanni jedhuuf haala kenna beeka dalagaa kenna beekaa fi kanaaf wala haa eeggannu akkuma ormaatti lumbummaa waliin qabna islaamummaa waliin qabna diina heddullee qabna diinaa waliin kenninu yoo waa dogongorrellee dogongora keessaan akkaataa itti wal deeffannuu fi nama itti wal kennannu jira nama itti haasofnu jira yoo ammoo ofii saalfattillee nama ammootiin isatti dhiyaatutti himi wal gorfannaa walii deebina ana akka kiyyatti waan siin jedhe qaban bumbun narra waraabde siin jenne viidiyoo Enggak terapi jecha sirisi osoo rubatu yookaan jee bifuma jaalalaatiin si haasofsiisa. Ani nama garaa ke sharrummaan qabu sheekummaan alaal wallaahi sharrummaan qabu abbaan fedhe tujjaaree sheeni fedhe ayyirii osoo oofee allukaan deeme. Badummaa takkaa fi sharrummaa siin qabuu fi hiddummaa siin qabu. Kanaaf wal hubanne fuula wallaallee wal tuffanne badheetti gatii walii wallaallee achi wallaallee viidiyoo kukkutame laallee nama akkanaatti jennee wal tuffanne nama tokko osoo hin tuffatiin viidiyoo kukkutamuun argin itti dhiyaadhuumee haasofsiisi. Waamee hin argitaa jechuu barbaade dhumti haasawa kiyyaa kana na ulfaadhaa kabajama atis waan mana keetitti na waamteef uummanni kunis waan jala taa'ee qulqullinti ishee ergatee haqa jirtu hubateef akka kiyyatti hayxitanuma sibiratti ta'uu dhabuu dandeetti kunillee jechuu barbaade nama ammootiin sanaata isaa keessa waan keeriyoo dalage akka nu dubbanne kun keeriyoo ta'e miizaana sanaata keessa rabbi galchuuf nu haa godhu yoo ammoo dogongora keessatti waan dubbanne keessatti haqarraa baaneetiniin mili'ee afaan ammootiin nu cabaqe summu tuqaa nafsiyaatii irraa sheexaana irraa rabbi siifillee irraa dabru anaafillee irraa dabru jedha tahiyyaa askarii yaa sheekaa roobe.